بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Yaa gabroota Rabbii، Rabbiin sodaadhaa. Baraa واعرفوا للعلم قدره، baraa beekumsa shari'aatiif darajaasaa. واجتهدوا ما استطعتم تفقها في دينكم، jajjabaadhaa hamma dandeessaniin waa'ee diinii keessanii. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، abbaa Rabbiin khayrii isaa fedhe duniyaa kana gubbaatti diin isa barsiisa jiran nabiyyiin keenya صلى الله عليه وسلم. وتعلموا ما ينفعكم، baradhaa waan duniyaa fi aakhiraattis bu'aa isiniif qabu yookiin isin fayyadu. وأتبعوا العلم بالعمل، erga barattanii itti hojjechuun hordofsiisaa. Sababni isaas sahaabaa.